Barii barraaqa aduun baatu hundaahuu karoora kaayyadhuutii lafa ol ka'i. Yeroo hundumaa teessee nama waan gaafatiin hojjedhuutii baradhu. Ammoo tuhuu karaa gabaabaadhaan barattee jijjiiramuu yoo barbaadde kitaaba dubbisi. Jireenya kee yeroo hundumaa kun milkeessitee, urgeessitee, tolchitee atilleen beektota addunyaa kana keessaatii fi nama jajjabaa addunyaa kanaa keessaa tokko tokko yoo barbaadde yeroo hundumaa hoo kaayyoo qabaadhu. Kaayyoo kee galmaan gahuuf ammoo kitaaba dubbisi. Kitaaba dubbisuun jireenya gartee qalbiiti. Jireenya gammachuuti. Kitaabni quuta hayaataa, nyaata qalbiidhaati. Namni kitaaba hin dubbifne yeroo hundumaa follow namaa tolchuu fi like namaa gochuudhaaf, nama tokko gabbuusee tokko ol kaasuudhaaf yoo taate malee madaala namummaa gonkumaa hin kaasu. Madaala namummaa kaasuu barbaaddee jalqaba itti kabaji. Ergasii ammoo warra jireenya isaanii barnootaan bareechee faana bu'i. Atilleen baradhu. Jijjiiramuudhaaf karoora godhi. Amata dhufaa dabraa teessee nama dinqisiifachuu fi nama kabajuu dhiisifirra. Atilleen dinqisiifatamaa namoota san keessaa tokko tahiitii mul'adhu. Adeeroo, akkaan sin jee, ganama subii hin rafin. Jireenya kee yeroo hundumaa nama laaluu irratti hin dabarsin. Namni ati isa laaltu nama beekumsa qabu haa ta'u. Sanuuhuu yeroo muraasa qofaaf dhageeffadhu. San booda atis akka isatti beekaa ta'uu ni dandeessa waan taateef dhiitii hidhadhu, baradhu. Maal gootaa teessee yeroo hundumaa nama dinqisiifatte? Nama dinqisiifatin. Wanni takka takka hin taatu. Akkuma bakka hundatti namni garaagara. Fakkeenyaaf, wanni takkatti siif gala tokkotti taraa 10tti galuuf hin mala. Kabiraatti ammoo 30 40 galuu mala. Atillee warra kam keessa akka jirtu ammuma of madaali. Yoo namni tokko taraa takka milkaa'ee ati milkaa'uu dadhabdee garaa hin muratin. Atiin taraa 10 si galuuf mala waan taateef hudhii ta'ee dhadhateeru guyyaa namni si tuffate jalqaba guyyaa sanirraa kaasee jireenya kee jijjiiruudhaaf mudhii ta'e hidhadhu. Namni si arrabse haga si faarsutti ati hin jijjiiramne bakka takka illee hin geenye. Namni si arrabse si faarsuu qaba. Arrabni si arrabse yoo si hin faarsin jijjiirama tokko hin finne. Salamullahi.